Nagaa keetii akkamati? Nagaa. Maqaa keenyu jedhu? Sinnibu. Jechuun boriif baruu barbaadeen. Sinnibu. Akkam sodaatteetti natti moo? Sitti maan jira? Maqaan koo Sinnibuudha. Okay, maqaa keetu Sinnibuudha? Tole, eessatti dhalatteeti? Ani kanan dhaladhe hospitaalatti dhaladhe. Biyyatti dhalatte siin jechuu barbaadeen. Akkas ta'a. Biyyan itti dhaladhe biyya roosanallee yaaradhu xinnoon ture hin beeku biyyan itti dhaladhe. Kan inni si barbaadeefi yeroo baay'ee shamarran dhiironni naman jedhanii haasa'u bakkee kana keessaa. Attamii gama keetiin amanamummaan maal fakkaata? Egaa isinis gaaffii nama gaafattanii qophaa namaan jedha. Dhiidhaa nammaadha manaa qabama fakkeenyaaf. Haadha manaa koof baay'ee nama baay'ee akka yaaduttiyyu biyya kanaaf fakkeenya dhiirota abbaa manoota jiran keessaa fakkeenya nan taa'adhe yaada. Maal seeti haadha manaa koo qofaaf otoo hin taane kanan nama namaa ta'u hiriyoonni koo baay'een jiru. Amma Saudi Arabiyaa tokko jirti, Jimmaa kan barattu jirti, akkasuma Wallaggaa Yuunivarsiitii kan barattu jirti. Hunda isaaniif nama Arsii Boorana kan jirtu jirti. Baay'eetu jiru isaanii hunda isaaniif nama. Maal seete haadhi manaan koo akka nirraa qabu dhageessu ittiin himu warra sanaaf nama. Haadha manaa koof immoo akkamitti nama akka nirraa qabu ittiin himu. Isheefis haadha manaa koof baay'ee nama baay'ee. Tole, ati haadha manaa keetiif akkamii baay'ee maa amanamtaare? Baay'ee nama. Akkamna seete gaafan warra gara biraa bukkee bulu nama bukkeen bule jedhee ittiin himu. Isheenis si amanti jechuudha. Isheenis na amanti gaafa takka bultu natti himtu isheenis na amanti anis na amana. Maafi. Akkamitti kun amanamummaa jedhame waama baree? Akkamitti amanamummaan jedhamu? Akkuma na laaltan nama guddaadha. Akkamitti nichiti hiriyoota koo haadha manaa kootti himu? Akkamitti kan haadha manaa koo immoo hiriyoota kootti himu? Itti hime jechuun nama guddummaan koo isatti dhale, amantaan koo isatti dhare. Lamaan isaaniif hin qixxee amanaman. Amantaan kanadha. Isin hiika amantaan beektan amma namoonni tokko haadha manaa isaanii qofaa maal godhaa isaantu nama namu. Elaa maal seete isheen kun hin amanamti. Durboon hundumtuu jechuun rakkisee hin amanamti isheen amma. Hin amanamti. Galatoomi.